Mother, dhiifama, nama eegaan jira. Maal keessan seenarra immoo? Sa'abii gonna aarsu irratti isheen kun immoo dhuftee na aarsite. Dhaqna qabadheedha. Na gubaam giifta akkamitti miti gaaf caafii isaa xuruun. Kai deemi bakka, kai deemi. Galii, anis nan gala. Kai. Amma kai kai. Ala giiftiin kolfamu waan akkasii cubbuudha bayyeesuus. Iski naa qabime akkas xor. Maaloo? Akkas xor naa qabe tarraa qaba. Indee? Ashamaa, akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya? Xiqqoo ishee isin jalaa babbanneera natti fakkaata. Abiigoonis baay'ee busy ta'e, busy irra busy ta'urra darbee amma immoo na dhukkubee naan jechaa ture, yoo guyyoottan torbee kana keessa wal arginee hin beeknu sofaanillee. Kanaaf isin jalaan banne isin jechuudhaa fi akkam isin hin jajjabaattu? Nagaa keessanii? Torbeen keessan akkamii? Wanti haaraan maaltu jira? Akka isin hin baddannu hin jettan beekna, sirriitti bareechine. Namni egaa yeroo hundumaatu milkaa'ee fi hojjetee isin bira geenyee baay'ee nutti tola ture. Garuu immoo hin danda'amne. Xiqqoo ishee anaanis hojiin busy na godheera. Na dhukkubeera illee jedhee isa deemee gaafachuu hin dandeenye. Dhukkuba kee dhukkuba saree siifa godhu jedheen. Manuma taa'ee dhukkuba saree siifa godhu jedhamu lakka. Madaa saree siifa godhu jedhama. Sanuma garuu dhukkubis madaanis tokkuma miti. What's the difference? Garaagarummaan sanatti hin mul'atu. So akkasin jedheen egaa abiigoo keessaniini. Abiigoon na rakkiseera naan yeroo hundumaa yeroo na argu prank na godha. Utuman dhiisee natti tola isaa wajjin walii bilbiluu kanayyuu. Maal isinitti fakkaata? Dhiisu moo itti fufu? Commentiin keessan baay'ee murteessaadha. Dhiisu jettan nan dhiisan. Maal mucaa caqcaaqaa akkasii eessaa akka rabbi natti fide iyyuu hin beeku. Nan qoosee, abiigoon mucaa gaariidha. Mucaa amala qabeessa. Prank masaa duwwaa bade. Prank isaa hin dandeenye. Antuun dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba dhiibbaa dhiigaa faa qabaadhe. Bakka guyyaa tokkotti na dhabdu turtan. Garuu gooftaan dhukkuba kana natti hin laanne. Obsa isaa naa kennee taan abiigoo faana waliin jiraachaa jiran siniin jedhaga. So sababiin badiinsa keenyaa isa kanadha. Hojii kan biraas jalqabee jira natti fakkaatanii. Busy of godha. Normally anis busydha, garuu more kan isaatu caale isiniin jechuudhaaf malee. Dirqama garuu har'a wal arguu qabna. Har'aan dhuftu taanaanii bakka wal irraanfachaa deemnaa jedheeni jennaan nan dhufaa jedheera. Akkuma ta'e ta'e nan dhufaa jedheera. Egaa ambulaansiidhaan dhufa ta'ee, konkolaataadhaan dhufa ta'ee, maaliin akka inni dhufu hin beeku. Planeiidhaan dhufa ta'ee. Anyways, eegaan hin jira. Amma abiigoon dhufutti na faana tura. Haasaan iyyuu harkaa badeera baay'isee, anoo akkuma itti isinii fi wantoota ibsiyyuu daddagachaa jira walirraa babbaduu keenyarraan kan ka'e. Wanta haaraan maaltu jira isin biraa? Nu biraa egaa akkuma nu jenne akka maatii akkam nu yaaddaniitu? Subscribe gochaa jirtu? YouTubeiin keenya akkamii? 100,000 hin galle. Yaa 100,000 hin galchitu jennee ma abdii isinirraa qabna. Yeroo hundumaa 50,000 50,000 jechuun na dabbareen naan guddise, yeroo tokko tokko guddisuunis barbaachisaadha jedhee. Anyways, subscribe godha, like godha. Viidiyoo keenya namoota garaagaraa namoota arganii hin beekneef share godhaa fi yoonni fayyee egaa dhugaadha, dhukkubisaa maal akka ta'e illee natti himuun barbaanne, manan dhufas jennaan hin didee, hiriyoota tokkotti faanan jira, naan mijatu maal maal jedhee dhiphisuun hin barbaadde, so dhiphisuun hin barbaanne. Kanaaf gaafuma inni dhufuun gaafadhaan dhukkubbiisaa yoo inni fayyee sirriitti dandamatee viidiyoo fooyya'aa prank irraa kan adda ta'e hojjechuudhaaf yaalla. Hawaasa keenyas kan barsiisu, kan hubachiisuu danda'u, namootaaf fakkeenya kan ta'uu danda'u. More akkas yoo ta'e bareedaadhaanis kana nan barbaada waan ta'eef viidiyoo akkas akkasii hojjenna jennee mari'annee jirra torbee lamman sadan tokko dura. We can, hin dandeenya immoo, akkas gochuu hin dandeenya jedhee yaada. So kun akka isin bira gahuuf, akka daawwattaniif, akka jaallattanii ilaaltaniif subscribe gochaa nu eegaa. Like godhaa, shareis godhaa. Hamma biigoon dhufutti na faana tura. Biigoon dhufuu didee, akkuma kanaan dura isiniin jedhu mana keessaan ba'u caasu. Akkasin siniin jedha gaa, wanti gochuu danda'amu jiru. Eeguunidha obsaan. Gooftaan obsa naa kenneera. Obsee mana eegaan. Mother, dhiifama, nama eegaan jira. Mother. Naman eegaa jira asitti. Afaan Oromoon dhaga'anii laata Amaariffaan itti himu? እናት እዚህ ጋር ሰው እየጠበቅኩ ነው። ይቅርታ እ ቪዲዮ እየሰራው ነው። እሺ ይቅርታ እናት። Ingiliffaan itti himuu laata Afaan Oromoo sin dhaga'anii? Bakka jijjiirru iddoo biraatti hojjenna, waan kaa'an miti jaarti. አይሻልም? አልነሳ አለች። እንሂዳ ሌላ ቦታ እንስራ። እባክሽን ተባበሪን እናቴ ማለት። Maal keessan seenarra immoo yeroo baay'ee yeroo iddoo kanatti hojjennu namni hin dhufu, har'a garuu. ኧረ ተረጂኝ, achi deemiitii taa'itii booda yeroo nuyi xumuru dhuftee as taa'uu dandeessa bara. በቃ እንሂድ። እንደ ወዩ ሌላ ቦታ እንስራ። ምንም kana caala nama dhiphisuu hin dandeenyu. Iddoo biraa taa'een eega moo asumatti eega yeroo inni dhufu wajjin deemu wayya natti fakkaata. Dhagaa jirta miti, maal ta'a, naman eegaa waan jiruufidha, viidiyoos hojjechaa jira. Maal, obboleettii koo, dhiifamaa hojjeta. Sa'aabii gonna aarsu irratti isheen kun immoo dhuftee na aarsiti. አይዞሽ አይዞሽ። የምር prank ምናምን ይሉታል። የሚፈቅዱ ጌታ እኔ አድርገው ምናምን ወይኔ ፎርስ መጣ እናቴ ትሙት እና ያው ግዴታ text prank ሲመቹ waan ምናምን jedhee miti kan uffadhe dhufe prank ምናምን ስትፈካት Dhukkuban jenneet. Soona dhukkuba samma na dhukkuba ግን Maal ree, dhukkubsattee qamisii dubartii uffattee deemtu? Qamisii dubartii uffadhe ምናምን otoo hin taane, kuni ያው viidiyoof dirqamadha kan inni uffachuu qabu. Si galee miti, maali wanti fakkeessuu ምናምን miti, si galee miti. Maal keessi dhukkuba, nagaa keedha? Wanti tokkollee nan dhukkuba, garuu dirqamaan uffachuu qaba. Si galee miti, maaliif just maal jedhee sitti himu jechuun dubbachuuf natti ulfaate, si galee miti, maal jedhee akka dubbadhu giraan galee. Ati nagaa miti. Sammuun kee nagaa miti bara. Mana sammuutti ilaalaman deemtee ilaalamuudha malee ati nagaa. No, ani koo akka namni hin argineef an akkasiin uffadhee dhufe miti. Maal akka namni hin argineeni? Asitti ani makiinaa irraa hiriyoota koo bira. Si galanti dafeen akka namni hin argineef si bira gahee si dubbisee deema kan jedhu malee mana namoonni baay'ee waan jiran xiqqoo na dabbare si galee. Deemi ilaalamti. Amaanu'eeliin deemi. Maal dhabeektaa giftii? Qubna garan si faana hojjete. Prankiif jedhee miti kan uffadheeru. Satama prank. Waan gaarii hojjettee hin beektuti. No, prankii naamni miti. Dhaqna qabadheedha. Yesuus. Maal baay'isuus mattaree qubna garan si taasisaa jiru. Ani bakka jechuun kana dura dhaqna qabadhee hin turre. So Waaqayyo. Hankee yuunaayus. Maal kolfitu? Dhugaa koo jecha. Jaarsi dulloomaan amman kana ga'u reefu nanna qabadhaa jiran naan jettee. Jechuun kan ani gaama si faana waan ofeeyyuu jechuudha. Waan biraas gaa sitti odeessi beeku waan tattaane manaan odeessa hin beeku si galee miti. Qubna gara naasaa jiru. Anam maaliifan kan uffadhe beektaa bijaama? Hin qorre si galee miti. Ayyoo. Ishii. Innaa hin qorre waan ta'eef amma gaafa inni akkas miila koo walitti qabullee nagu amma fincaa'uu hin danda'u madaa si galee miti. Qoma ishee intin bishaan qoma ishee natu nan nagu. Gaafa namni qubna agarsiisu odeessuun kolfiin qabu jettati qubna agarsiisu. Ishii. Amma akkasitti naqiitii prankii godhananii si erganii. Prankii tu ta'e dura gaafa jalqaba taa'aa ture prankii siin godhumu. Innaa hin qorre beekta. Dhaqna qabadheendha. Saba sanaaf sirraa badeena dhukkuba kan hin seechaa tures. Si dhaggeeffataan jira itti fuffati. Aan amma manaatii gaafa bahe illee michii sitti ta'a hin bahin manaatii tona jedhanii hin bahee dhufe sii galeenti. Namni dhaqna qabate manaa hin irratti bahu. nyaatte. Sibiila qabadhuutii bahi manaam jennaan ammas ammanas gahutti intinii qabadheen deemaa ture. Mismaar. Kan biraa. Qubna garaan natti qalladaa jirti. Na Maalis itti qalladha? Jechuun qaani Kanaaf hireen yeroo darbe gaaffii jaalala si dhiyeessee ani akka hiriyaatiin si ilaalan. Bakka ani immoo bakka waan intin Isaafidha. No, bakka jedhamti. Jechuun amma namni dhaqna hin qabanne beeka si beeka. Atama hubachuu yoo baattu illee gogaa isaatu xuwwasee mita si galti amma maayikiin isaa jedhamti irra keessa qadaaddiin isaa. የምሪ ጎደ እና ወጣ ጎቴት fincoota gaafa fincootu. Yesuus. Har'a tapha dabalteetta dhugaa. No, tapha ምናምን miti. Aan amma gaafan akkasitti miilli koltu Sirraa bareedama musliima fakkaatti. Ayyariin naa galuu qaban mashi. Eessatti? Sitti agarsiisu dhugaasti fakkaachuu jedhu sitti agarsiisa kottu. Ara deemi. Indee maraatteeti? Dhuguma maraatteeti? Dhugaa kun jechaa jira malee. Maalitti agarsiista ree? Ara deemi banaate. Yoo dhugaa kun jechaa jira. Soba sitti fakkaateetti kolfaa turte mamma. Jechuun koo bakka hiriyyaa jaalalaa gartiin qabadhu hin qabu. Bakka jira miti. Waan hin tattaane gartii yaadu hin qabu. Maaliif amma qola isaatiin nama biraa qo'achuun baay'ee ishee miidha beekta. Innaa bakka lammaffaa immoo bakka fincaan fincootee fa'aa gaafa kaatu jechuudha. Jira miti namadha bakka wanta barbaachisu wanta dirqamadha. Korbeessa re'ee jetta. Das nama hin jedhu. Sababa sanarraan kan ka'e bakka giifti jechuun waan wanti koo baasee gaamsitti madhu akka kanatti kolfitu miti. Innaa bakka wantoota akkas akkasii amma immoo Waaqayyo na gargaaree bakka irraa kaachiseera wanta jiru. Bakka gammadde. Booduma isaafiyyuu siifis wanta bareedaa ta'a jee nama isa kaaniif isaatu wanta bareedaa ta'a jee yaada. Maal na ilaalta? Maraattee bakka. Ishi. Layyalli. No, ishi intini dhaqna hin qabatin taate. Dur yeroo xixiqqoo turte maal hojjechaa turan maatiin kee? Maattan beekariin maatiin kun kan isaaniif dhiisanii jechuun kun. Ijoolleen dhiiraa koo amma ammallee haa ta'u amma barrii fooyya'eera maal maal hospitaalatti akka dhalatanii hin qabatu. Dur immoo maatiin utuu waggaa 4 gaditti maal maal obboloonni kee akkamitti dubbadhu na dhabsiiste bara. Waggaa 4 gaditti dhiirri tokko kan inni dhaqna qabatu kan shamarranii hin jiru yaa kan isaa kittaannaa jedhamee waan dhukkamu. Ati dulloomtee harrii baasteetu dhaqna qabattama. No, Abiraam iyyuu waggaa dhibbaaf minaamnitti miti kan inni dhaqna qabate. Inni duri kaa, inni duridhaam inni Kan koos before no. Duriidhaan mukkoo hin qabatin kan inni duri hin qabanne. Si galim? Na bakka. Eshi qoluma sabaadhuuti nama keessa joornee taatama. Fuudhuun jira, gara fuulduraatti homti jira. Naaf na yaade malee jechuun koo bakka time sana ani maattan beeka. Dhugaa natti fakkaachaa hin jiru. Kan Maaliif akkasiin dhugaas jechuu barbaadde miti. Waan tokko dhugaa natti fakkaachaa hin jiru. Yoo nama prank keedha. Maal prank? Otoo prank ta'een akka wanta akkasii irratti hin qalladamu, prank ofirratti hin qalladan. Ahaa, ana irratti qalladda. Maarree amma sana irratti qalladaa jirta. Qalladuu ምናምን otoo hin taane, waan akkasii irratti hin qalladamu bakka jechuun qaama koo irratti hin qalladamu warreen. Ani koo wal ምናምን ittiin bakka jechuun sheeminetu na qabu ta'e manaatiin bahin bakka ምናምን isaan na jedhan. Amma michiin na dha'uu danda'a, baheera bakka aduutti ምናምን waan ta'eef. Diida ba'uun immoo intin hin jedhu. Torbee tokko guutuu manaan baane. Amma yoonaan siif hin qorrimu. Tuma ta'eeyyuu ati mood qabatta garuu. Mood miti. Nagaran si faana haasa'aa jira. Gifti mood itti nan sokkan. Gaafa namni maaf na aaruu deemaan eenyummaa koo irratti nutti qalladaa jirta. Eenyummaa kee irratti maal sirratti qalladeen? Indee si ofitti qalladaa jira malee. Maal ofitti Waggaa amma qalladan kana maal? taate dhandhanna hin qabanne jette gaafa odeessitu atumti iyyuu hin qaanoftu. Maal eegaa turteeti? Erga of bartee maal eegaa turte? Bakka ana Yeroo 4-5 na baratti dhukkuba maal kana eegaa dhukkuba jechi Ammas time hin sanatti immoo hin beeku, time Ammas hin sanatti hin beeku, dhukkubne? akka qaldiitti ምናምን ilaalama, time sana bakka hin beeku. Kutaa 4-5 yeroo baratu jechuun koo waggaa 10, waggaa 11, Maattan 12dha. Beekan hin beeku ka bakka jechuun Indee? Iddoon guddadhee immoo namni biyyan keessatti aladheetti, hiriyootan keessatti aladhee guddadheetti akkamittiin na qabadha, na dabbare bakka sheemin na qabe. Maaliif? Bakka timeiin isaa gaafa gomu, gaafa Waaqayyo jiru kun na qabe akka namaatti. Intin hanqina namaatti namatti hin kolfan, sii galee yoo dandeesse na gargaari. Sitti kolfa. Wantichi dhuguma nama kofalchiisa hanga yeroo Maal na sana- qabanne jechuun nama kofalchiisa. Indee? Tuma ta'eyyuu immoo akkamitti surree? Shinatti na arraaggafi waatiin. Maaloo? Itti na arraaggafi. Haara deemi banaa. Indee? Kalladdaa? Bakka ani wanta antini kootti natti hin kolfin, sii galee. Ani tositee amma sittan kolfa. Ayi, bakka wanti darbi darbeera. Waaqayyo baga si gargaare ምናምን jedhama malee nama dhaqna qabatiin ganaa antini jedhutti akkamitti kan kee yaastee kolfite. Waan akkasii gaarii miti. Boor ala keerra ga'uu danda'a. Hin beekamu, bakka jireenyadha. Sii galee miti. Amma qorra keessaa galee bakka. እግዚአብሔርን gaaftu kolfi. Ana amma haasa'uu danda'an jiru. Maaliif, wanti hundumtuu nama kofalchiisa. Gaafa fayyitu haasofna malee amma akkasitiin akka itti taasa'uu hin qabu. Ani gaafan fayyus akka natti qalladdu hin barbaadu. Sii galee miti. Bakka No, amma ani si ko qalle- qooreeraam ko jechuun kuma surree ምናምን xiqqoo intini waan jechuun danda'u xiqqoo amma bakka xiqqoo amma qooreerraa kootti malee ምናምን intini hin qabu. Sii galee miti. Amma fincaanillee gaafa fincaa'u tokko asii achi, tokko asii achi fincaa'a, tokko asii achi fincaa'a, tokko qixxa lamaan asii achi fincaa'a. Jechuun koo bakka waan intini ta'eef. Lama qabdi. Maayin akkas akkas. Jechuun koo bakka anti qaawwa isaatu tazaaba'e natti fakkaata. Annaa bakka Waan hundumaatiifuu anis nan galaa. Atis galii, guyyaa biraa wal argina, haasofna bal'inaan. Amma homaayyuu siin jechuu hin danda'u. Giifti natti qalladuuf na waamte. No, an dhukkuba sirrii dhukkubsata seensi waame kaa. Yesuus. Miila koo tokko ol naa qabi. Ol naa qabi, qilleensi naaf haa galu. Miidhachaa jirtaa? Na gubaa jiraam. Indee? Qalladdi Haara dubartii deessu fakkaata, barsa saabbadhu miila kee. Na gubaam giifti, akkamitti indee gaafa caafii isaa xuruun na Ka'ii deemi bakka, ka'ii deemi. Galii, anis nan gala. Ka'ii. Ka'ii. Hin galle. Giifti hin qalladu waan akkasii. No, qalladaan jiru ani. Hin deemna bakka. Indee? Kanaaf na barbaaddeeti. Kamiif? Gaafa rakkina koo nama na cinaan dhaabbanne. Amma kolfan na qabaa jiran, kolfa koo control gochuu danda'an jiru. Kanaafuu Maal si kolfisiisa? Dhaqna qabachuun abbii koo irratti jalqabe moo? Utuu takka eessa teessuu akkamittiin kolfuu dhiisan? Ani tooti fakkeenya itoo ati dhiira taatee dhaqna qabattan sitti kolfa. Ani hin beeku. Kan beeku. Waan Nan ilaalin immoo. Kai gadi. Ride sii waamu? Ay, jiru hiriyoonni isaasitu natti himamte gin. Ay, galuu qabda. Si dhukkubuus intini keessa qorra keessa taa'uun qabdu. Sa'aatiinis dhiyaara waan ta'eef sitti qoruu danda'a kana booddee. Ay, qorran maaliifidha amma ikkoo gaafa qorru? Sii gala miti, gaafa o'u beektaa, gaafa intini jiru xiqqoo si bulluq bulluq gaafa jiru ariifama. Maarree amma immoo bulluqa miti ree? Ay, qorraa irratti miti. Waamuun ijoollee gadi. Haara qo'an nan deema. Tokko tokko hiriyoota koo dhiiraa isaan kokkolfu ምናምን tokko natti hin fakkaatu, sii gala miti, garuu nama booriif abdoo gaafa natti kolfu immoo na dabbara. Sii gala miti. Ree, maaf si dabbara? Jechuun aan amma kana qofii kottan fayyadama. Namni itti fayyadamu akkoo namni kan biraan jira. Qofii kottiin fayyadamu machis. Sii gala miti. Ofii kotatti fayyadamatee kun nagaa amma qoluma isaatiin dhiisuu danda'a. Gin namni itti fayyadamu namni kan biraan jira. Sii gala miti. Bakka gara fuulduraa immoo nama iddoo taate jireenya iddoo lafarra jiraatte gara fuulduraa wanti jedhamu jira. Sii gala miti. So isa gara fuulduraa immoo har'umaan qophaa'uu qabda. Hanga yoo namaaf hin qophoofne ree. Hanga yoo namaaf. Bakka amma time gara jechuun time sanatti gara fuulduraa wanta jedhamu nama yaaduun turre, ijoollee waan tureef, amma garuu na yaada gara fuulduraa maaltu. So isa gara fuulduraaf qopheessaan jira. Sii gala miti. Isa kaan mitati billaama namni itti nyaatu jechuudha. Baariin booridha jedhamee koo har'a qaramaan billaan. Waan inni hin qabu. Sii gala miti. Moo na qabachuu koo si dabbarisiitiin. Dhiira sitti fakkaachuu hin dide. Anaanumayyuu yaanneen garuu dureessa turteedha. Amma erga. Ijoolleen ture. Maa inni ijoolleen tureenii? Indee? Ijoo nama fakkeenya wayii kana maatti yaada ishee. Kutaa 7, kutaa 8 gaafa barannu beekna. Waan akkasii yaadu. Indee, isin durboonni xinnummaa keessan itti bishaattu isin. Maatheriin koo waggaa 16 naannoo tokko kana heerumte. Bakka waggaa sanatti nuti ijoollu warri dhiiraa bakka ijoollummaa keessa. Aha, waggaa 16tti yaadanis yaaduun jalqabdanii? Bakka nuti waan akkasii yaadnu keessaa manaamu. Zimi jennee madha bakka. Maatti waan akkasii. Ijoollee hiriyoonni kee yeroo isaanii fincaan fincaan fa'aa argitee hin beektu? Jechuun kan koo akka inni qola qabuttan beeka malee maatti kan isaanii faana jechuun uumamadha jedhee natti fakkaata, kun maattan beeka. Waan dumaa. Iski naa qabame akkas xor. Maaloo? Akkas xor naa qabame tan raa qabu. Indee? Giifti. Na gadhiisi. Wal gargaaruun aadaa keenya miti moo? Halakki. Wal Ati maraateettadha. Wal gargaaruun aadaa keenyadha. Akkasitti naa qabittan irraa gabaa. Indee? Viidiyoo jira bar, namni maal siin jedha? Innaa namni maal jedha ree? Indee, direet goota ka. Akkasitti naa qabii. Aaraan qabani. Ta'u kan giifti. Ta'u. Yoo na gargaartani maal rakkina qaba? Obboleessa kee miti ani? Amma gahee gahee. Ala giiftiin kolfamu waan akkasii cubbuudha bayyeesus. Era bela. Annan deema. No, indee, naatiin eessa deemta? Natti ho'aa jira. Sii galee. Amma maal godhu? Su akkasitti naa qabitti narraa gala. Giiftii, qoy qoy qoy. Akkamittiin ol kaash? Amma kanadha jaalallatti na jaallattu. Maal fakkaata maaloo asii gadi moo dhaabbadhe gaafa si ilaalu? Ijoolleen si waamaa Taa'i dhufanii bakka bakka. ishi taa'i daqiiqaa tokko. Ishi akkasitti naa qabi. ኧረ na gadhiisanaanii. Indee? Akkasitti naa qabi, giifti. Si dhukkuba isin. Dhuguma mataatti ol si darbee dhukkubi kee. Maal rakkina qabaa? Arrabsuun. Oromoon wal gargaaruu beeka malee akkas wal hin jechuun hin beeku, sii galee miti. Nan gala. Ha? Nan gala. Indee? Giiftii, dhugaa jechuudha. Gaafa fayyitu wal argina bakka. Amma akka kanaan walii sin galu. Maal rakkina qaba miti yoo na jechuun koo na gargaarte ምናምን. Maalin si gargaara? Ana qabachuun koo si dabbare miti. Akka kana bor gatiin ati naaf qabdus xiqqaate kana booda miti. Ha? Anumaayyuu hin jenneen. Na dabbaris hin jennee, hin xiqqaates hin guddates waan tokko iyyuu hin jenneen. Ana to'atee mataa si ilaala. Tositu akkas dheerate. Hin deemnu. Ha? Hin deemnu. Adeemu. Isa wayya. Na maaliif wal agarra ምናምን jechaa turte na na dhukkubaa jira si jedhee sitti meergu. An dhukkuba isa kanan seene indee Madaa qaamni kun madaa jira ምናምን si naan jenne. Na dhukkubaa naan jette. Na dhukkuba naan jennaan isheen jedhe qufaan amma waan baay'ataa jiruuf qufaadhaan seene. Na waan akka garaacha fa'aa maal maal natti fakkaate malee akkasitu jetteetu natti himte manaa fi mana maafin si baasisii tokkoffaa namanuu lammaffaa immoo manaan bahiin siin jedhe. Amma immoo hiriyoota kee waamite isaanii wajjin deemi. Ati naaf hiriyyaa kooti. Na gubaa jira Yesuus amtee. Wayyaa intini qaama kootti bubbu'e beekta. Qaama kootti gaafa bubbu'u immoo iski akkasitti naa qabi tanarraa. Ati ofii kee qabadhuuti irraa qabadhu maal ta'e kun? Maal ta'e? Ani nan ufattee intin naa maastin naa galata hin jiru. Hammam akka ati naa yaaddus nan arge sii gala. Itoo naa yaaddate akkas nan jirtu sii gala. Sun na kaasi. Deemuu barbaadde sun na kaasi. Kun bilbilli kan keedha. Kun na kaasi as kiiti. Ol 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 qoy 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 qoy. Uy! Wayyaan qabee caafii isaa. Wayyaan tuqu. Wayya. Giifti. Ah, kottu kottu. Uffee. Akka namni nan agarre jedhee nan shaarbii uffadhee dhufe. Fuula koo akka namni nan agarre. Giifti hin kolfamu waan akkasii bayyeesus. Waan dubaatiifu. Ay viidiyoo naa dallatti kan amma naa dallatti. Maali? Ay no akkam kussatan deemuu dandeenya. Namni hin jiru. Dubartii nagaranyaa fakkaata baay'isee. አረ ሮስት ነገሮች ነው አንተ ምን ቀለድን አንቺ ነው Gadhiisish. አረ ነው ጉባ ጫፍ ሰው Innaa keessi qabdee deemtaare? እሺ ከነትን ቀበይ ደም በቃ An faamiliidhaan chaaw jedhanii dhufe. Chaaw jedhanii dhufe. An prankiidha ta'ee dhugaadha ta'ee wanti adda baafadhe hin jiru. Ammayyuu jechuudha. Garuu prankii manatti fakkaata. Prankii dhoksa በኢየሱስ ስም ተይ akti na dabbare jechuun amman ofirraa baastan cinqamaa ture እግዚአብሔር ስማ ኢየሱስ ክርስቶስ bismillah jette kanuma beektu hundumaatiin jechuudha. Nuuta isaa akka jedhe. Ani maatiin Abiigoo walitti qabamaatii. Hamma qabdan walitti awwaaxaati hospitaalatti geessaa. Amaanu'eel hospitaalii Amaanu'eel lamne achi yookiin immoo tsabalatti geessaa axammaqamu tsabala. Warri kaan immoo kadhannaadhaan intinii haa ta'uuf malee mucichi baraateera baay'ee. Faasin goonesh. Fataa sin goone geetaan. Sin tamachaan prankii akkasii argatta. Prankii akkasii eessaa argatta? Ndi anchi naa qabi jennaan na diddeen. Maal rakkina qaba? Wal gargaaruun aadaa uummata keenyaati. Maal rakkina qaba kun? Taamiriidha. ምን ችግር አለው? ምን ችግር አለው? ብታግዢ። Ananuma. ኧረ በስመ አብ አንቺ ክፋትስ ከባድ። Mucichi dhukkuba totally bakka. Kana qofan jechuu danda'a. Dhukkubdamne? Wayyaa ol deebiseen jechuudha wayyaa. Hin hodhisiiste moo? Sistarii si kenna. Sistariin fidee. Irratti argeen beeku garuu ishee irratti. Kan ammaa haaraa bitte malee ishee waan si laatte miti. Surree koo argeeraan garuu. Shakkita. Ay, shakkine dha erga jettee kolfanna qabe bakka hin dandeenye kolfa koo controlii gochuu. Seriousii ta'ee dirqamaan hojjechuu qaba. So seriousiin ta'ee Sin shakke garuu dhuguma qabanne amma qabattite. Yesuus. Qoy sitti agarsiisu? Paartiin si shakke jedhu bakka na tamacheera. Dhugaatu amman shakkuu jalqabe isa silaa it's okay. Argiteen beektu? Aa hin shakkamu yaa. Waa si godheera ግን. Haa ta'u, siif haa ta'u hundumaatiif. Sintamachaan. Ay, narraa kolfa qaba gaa. Haa ta'u. Waan gaariis ta'uu baatu xiqqoo see akkan kolfu godheera. Waannaan siin siyaa tamachuu akkoo beektaa. Waannaan siin siyaa tamachuu. Sii galan. Tole, waan hundumaatiif ati chaawo jedhiin isaanii. Indee prank goonaan seeraan prank gochuu qaba. Naa uummata qashti xiqqoo wal jalaa babbannee turre somoona kana keessa. So viidiyoo bareedaa prank ishee gochuuf nan qaba. Naan yeroo baay'ee natti aarti waan ta'eef har'a immoo ishee kolfisiisuun qaba. Giiftiitiin maaliin ishee aarsa yeroo hundumaa kan jedhu yaade, ishee natti aarsuus hin barbaadu. Yeroo hundumaa jechuudha. Na so ishee gammachiisuun qaba kan jedhuun viidiyoo kana yaade. ምን አይደብርም? Just normal. ይሁን ይሁን። ኧረ ተይ በእናትህ። እና ፏሼ godheera. Akka isheen kolfitu qofan barbaada. Naa kolfite tarra xurutti ishee kolfisiifadheera. እና kana booda viidiyoo babbareedaa social media TikTokiin illee walitti deebina. Viidiyoo babbareedaa hojjenna. Subscribe gochuu akka hin daganne. Telegramii keenyas join godhaa, commentii jala isiniif keenya. So achirrattis waan baay'ee hojjenna waan ta'eef waan baay'eetu wal agarra. እና support wal goona, wal cinaa dhaabbanna. Like gochuu, subscribe gochuu akka hin daganne. Timaam ture silaa tuuti hin dhufin. Tuuti qamisii kee uffattee hin dhufin. Toon hin maammaan ta'in jechuudha. እና subscribe godhaa, nu cinaa dhaabbadhaa. Maal jettati? Subscribe godhaan jedhanii maalan jedha jedheeraan sila taasa'eera. Chaawo jedhi. Chaawo jedhiiniti. Yeroo gaarii qabaadhaa. Chaawo.